Addunyaan hariiroo madaala uumaaf uumamaan tikfamti. Uumamni kunneenis asaasa uumamaatiin seeraf sirna isaanii eeggatanii tokko kan biroo firkoo ta'uun waliin jiraatu. Ulfinni uumamaas madaala kana bifa ta'uun tiksuun ijaarama. Deemsa uumamaa kana kan hubate Oromoon gaarri wayyuu bosonaan miidhaga, burqaan wayyuu adiyyootti hambifamu, dacheenis wayyuu bishaan keessaan dhabamu jechuun afoolaan hojii kunuunsa fi eegumsa qabeenya uumamaa dhaloota hubachiisaa seeraf sirnaanis qajeelchaa dhufe. Safuuf safeeffannaa uumama tiksuuf qabuunis seera tumee lallabuun uumamni ida'amee waliin akka jiraatu duudhaa keenya ganamaatu nu barsiise. Mootummaan naannoo Oromiyaa safuuf duudhaa ganamaa itita seera sirna gadaatiin qajeelfamuun qormaata jijjiirama qilleensaa qolachuuf uummata isaa qindeessee tajaajila lammummaatiin waqtii bonaa hojii misooma sululaa fi waqtii gannaa sagantaa ashaaraa magariisaatiin gola Oromiyaa hundatti hojii qabeenya uumamaa manca'ee deebisuu hojjetameen injifannoon galmaa dhufeera. Akkuma abboonni keenya safuu fi duudhaadhaan nuuf kudhaamanii ergaa jabaa afoolan nu dhaalchisanitti har'as biyyaa biyyoo abbaatu eeggata kan jedhu jabeessinee amanuun hojii mootummaa fi uummata keenya kan guyyaa guyyaa taasifanneerra. Uummanni keenyas harka isaa gootummaa aadeeffate diriirsee duudhaa isaafis ulfina kennee madaala uumamaa dhabe deebisuuf hojii waggoottan 7 darbe hojjetameen suloloonni hedduun misoomanii biqiloonni biliyoona hedduunis dhaabamanii kunuunfamaa jiru. Gaaronni duwwaatti hafanii turan bosonoomanii dacheewwan goganii turanis mirgisanii dacheen Oromiyaa qa'ee gaaddisa ganamaatti deebi'uu eegaleera. Uwwisni bosonaa naannoo keenyaa mancaatiin mudateen dhibbeentaa 17tti gadi bu'ee ture gara dhibbeentaa 29tti ol guddachuu danda'eera. Kabajamtoota uummata naannoo keenyaa milkaa'inni kun dirree xiiqitti bobbaatanii injifannoo xiiqii galmeessitanii dafqa keessaniin gaaddisa dhalootaa dhaabuuf murteessuu keessan irraa kan maddeedha. Hojiin misooma sululaa hojjetamaa dhufe kun guddummaa Oromoo kan ol kaase mararfannaa uumamaaf qabnus kan mul'ise. Kabajamtoota uummata naannoo keenyaa qabeenyi uumamaa hojii al tokko hojjechuun yeroo biraa dhaabbatu miti. Itti fufiinsan hojjechuun madaala uumamaa tiksuu kan gaafatu jiruu ilma namaa yeroo maraati. Akka Oromoottis dhugaa kana bira kan darbe aadaa abboota keenyarraa dhaalle dhaloota dhaalchisuuf hojjannu hojmalee keenya safuun masaknee itti fufiinsan imalluudha. Bara 2018 kanas mootummaan naannoo Oromiyaa ergama guddaa qabate kana milkeessuuf hojii misooma sululaa fi eegumsa qabeenya uumamaa dhaadannoo misoomsuu kunuunsuu fi eeguu ol ka'iinsa biyyaaf jedhuun guyyoota 60 gaggeeffamu amajjii 5 bara 2018 gola Oromiyaa hundatti ni eegalchiifama. Hojichi tajaajila lammummaatiin kan hojjetamu yoo ta'u qaamolee hawaasaa garaagaraa miliyoona 9.8 oltu irratti hirmaata. Hojii misooma sululaa waqtii bonaa hojjetamu kanaan sululoota 6386 keessatti lafa hektaara miliyoona 3.1 ol irratti hojii eegumsa biyyee fi bishaanii hojjechuuf kan karoorfame yoo ta'u sululoota 5930 GPS'n adda baasuun danda'ameera. Milkaa'ina misooma sululaa waqtii bonaa hojjetamu sadarkaa olaanaatti ceesisuuf sagantaa ashaaraa magariisaan biqiltuun gosa garaagaraa biliyoona 5.4 qopheessuuf karoorfamee hojjetamaa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa hojii kunuunsa fi eegumsa qabeenya uumamaaf xiyyeeffannoo addaa kennee gaaddisa egeree har'a dhaabuuf kutannoon hojjechaa jira. Galmi keenya madaala uumamaa tiksuun diinagdee magariisaa milkeessuudha. Uummata keenya waliin qindoofnee ni hojjanna ni milkoofnas. Amajjii 5 hunduu harkasaa misooma sululaaf haa diriirsu. Biyyaaf biyyoo keenyas waloon haa eeggannu. Oromiyaa ni ijaarra, Itoophiyaa ni utubna, gaanfa Afrikaa ni tasgabbeessina. Waaqayyos nu gargaara. Shimallis Abdiisaa, Pireezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa, amajjii bara 2018 Finfinnee.